Awoo kana gubbaan yoo utaalchisan nama taate. Laala inni utaalchise, inni utaalchise waan Wallaahi. waxaramee hin bareedu. Waxaramu. Sila marfee jiraate. Silaa Laal marfee malee bareedu. Marfee kakka ta'e sobatanii. Lakki yoo namni nama ati qabe meenaa akka isa hoode feeti. Ati isuma na dura qabe, isa kana na dura qabe, akka nama qabe. Kongiree dura qabee dura fiigi jira. Isaan cinqa jira. Akka kana si dhiba. Wanta ta'e Jibriil lallaafaadha bar. Laal laal amma gartee la. La. Ol baan ammas darajaa gubbaratti. Ota darajaa gubbaratti ol baan. Spellingiin jira. Spellingii maal qabu? Appii inni binnaami? Kunoo kan habba tokko. Kan afuufamu sani fuudhe kun oola. Habba tokko. Tokkoon gaa? Ni ga'ee tokko. Eshi wanni no. Spellingii. Spellingii kam? K. Kee bichaa haa. Wanta bichaatu jira maal gaa chukuleettaa bichaa. Chukuleettaa bichaa barbaadu jirra. Taasaan ala meeqa? 39. Alatti 40. Alatti 40. Gatii isaa ni beektaa achitti? Alatti 40. Dhimmi surprise keenya itti fufeetuma jira. Kunoo hiriyaa kiyya Hamzaa waliin meeshaa bibbitaatiin jirra. Ganaadha wanta ajaa'ibaa agartuu, wanta gaaraa agartaniitiin hin beekne. Nama kana baay'ee waan jaallannuuf, baay'ee waan kabajnuuf sirriimatti sagantaa guddaa qopheessuuf adeemna. Achirratti immoo wanta hedduutu jira. Viidiyoo qofa miti, wanta hedduu agartanii, kanaaf nu waliin turaanii. Kanaaf waan hedduu agartanii. Wanta hedduu jira miti dhiiroo? Yaa amma kanallee bibbinnee jirra, meeshaa silaa agartee. Waan baay'ee jira. Surprise barbaachisu binnee jirra. Gana ammallee gaa as keessa amma supermarketa kana keessa kana fuunee ammallee gaa hanga dhumaan hordofaa, ganaa waa hedduu fuuna. Shaneeti. Meeqa ammas? Shan. Akka ni gahe. Haya firii ነው ማለት ሀያ firii ማለት ነው። Ayoo no kana fuuna haa bakka abbayyaa. Abbayyaa. Kana jira jira jiraadha. Qarshii meeqa? Qarshii 28. 28 bakka bareeda. Akkas hordoftoota keenya, ammallee nu hordofuu keessanii baay'ee galatooma. Gartee backgroundii fi akkasuma ifaa kanaas, finyaa yookiin afuufaas, congratulations, waan hunda binnee jira kophee kopheetti jechuudha. Maankaa saanaa waan kekerra nyaatanis akkas hunda finnee jirra. Amma wanni silaa gartee celebrate godhuuf barbaadame hundi isaa dhumatee jechuudha, wanni supermarket irraa binnu. Gana amma booda gara hojii dalaguu maarree kana kan achitti deemna. Waan qabdu yoo waa More yaada qabaatan irratti dabali. Yeroo dikkoo goonuu ilaaltanii amma gara xumuraatti deemaa jirra. Wanta hedduu goggoonee jirra. Keekallee design bareedaadhaan ajajannee Ajajnee jirra. jirra. Saniif nu waliin tura. Bitannee jirra ofarsa oo naa kote haa. Kun kan koote hambee. Keeti saba. Of danda'e bitadhu naan didde sila. Bitee Of biteen. danda'e bitattee? Hayyoo papa papu. Kana yaaddu. Kana kenni. Max. Kana nyaadhu. Max King offers. Guys. Walii laannaa, walii laannaa. Kun ka waan biraatiimi. Kuni waan biraatiimi. Amma unoo decor faa kana kana dalaguu deemna. Namoota hedduu asitti argamaa waan ta'eef jecha obsaan inni jira, beekaanis ni jira. Irra dabaladha waan jettan yoo qabaattan. Egaa assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Hordoftoota keenya kabajamoo, har'a gaa nama tokko surprise godhuu deemna. Nama kana eenyu akka tahe dhumarratti kan walumaan laallu taha. Amma gaa decor waan barbaachisu asitti gaa tolchinee sagantaan kun akka miidhagahuuf waa hunda sirreessuu deemna. Turtiin keessan hanga dhumaatti numa waliin haa ta'u. Beeka, maal jettu? What's up everybody? Egaa gaafa eegaltu sagantaa ajaa'iba qopheessaatiin jirra. Akka agartan kana uummata hedduu nu bira jira. Nama wayii surprise gochuuf jenna. Yaa dubbatanii jiran, kana booda gara decoritti dabarra. Haga sanitti nu waliin tura, sagantaa bareedaatu jira. San booda illee wanta hedduutu jira waan ta'eef wanta ajaa'iba argannuuf deemuu Akkas, miti. yaa. Akkas. Ayyee, galatoomaa, nu waliin tura. Ah, ni ta'a, ni ta'a. Ni ta'a. Oh, tokkoon afuufaan duraan fixinaa haa. Tokkoon afuufaan an dhaqqabe haa. Osoo tokkollee na afuufin. Boo wanta osoo viidiyoo waraabin afuufanii fixan. Ee, itti qabi bakka ganaa. Irra deem. Okay. Shit! Harkaa. Wayyoo, oguu sadii qofatti akka guute laa. Ana gulawatti bu'uun. Qabu kun qabu. Sadii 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 shamsa. Beeka beeka beeka. Harki isa haa xiqqoo xarifa. Okay. Si gargaaru. Qeensa qabdaa isa qeensa. Yaa qeensa dilaan qabaan illee. Ana guututti hin qabaa. Anaaf isa kamtu irra qaba? Xeela laafa. Eenyu jedhe? Xiyyaa dhaga fotoisa. Ayyaa ana akka wantatti hin fotoisaa dhaab. Oh oh oh. Yalla. Akkam? Xiqqoo gasiisaa haa xiqqishoo. Obsaa xiqqoo gasiisaa. Oh oh. Oh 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 atillee isinitti ilaalu dure. Gabaabaadha. Wal qixa barna bira. Chu Leshin yaa akkana. Oh dhugaa haada keessa of naadhaa akkasumatti obsa akkasuma fiti. Dura keeti keenya. Oh. Wanni tun nama dhibdi kaameraamaan itti as qabame siitan. Awoo kana gubbaan yoo utaalchisin numa taate. La la, nu taalchise nu taalchise waan Wallaahi. waxaramee hin bareedu. Waxaramu. Sila marfee jedhatte. Silaa Laal marfee malee bareedu. Marfee kakka ta'e sobatanii. Lakki yoo namni nama ati qabe meenaa akka isa oofde feeti. Ati isuma na dura qabe isa kana na dura qabe akka nama qabe. Kongires bakka beektu nama fiigi jira. Isaan cinqa jira. Akka kana si dhiba. Wanta ta'e Jibriil lallaafaadha bar. Laal laal amma gartee la. La. Oh likkumaawu. Achi wayya. Ishee olii sidee bakka tan. Achi wanta ta'u immoo xiqqoon hin galtu. Lasgaa san fide fa. Bakka ganaaf irraa dhiisaa. Takka takka illee. Alaa hin bareedu gisee hojii irra. Ahaa hin mul'atu bar bineensi. Hin bareedu bar. Yaa Rabbi dhaabif. Haadha isaa gaafatu. Irra hin qabatteeti wanta hunda akkasiin Yaa akkasii bar wanni hundumnaan malee hin dalagamu warri boqsi feeti. Ayyee maal itti aanamma? Afuufaa fannisu funyee tana haa. Waan inni sana finne. Wanti kun achi daradartaree bitanii hawaasa inni seenaa si gaafe. As hin barbaachisu? Lakkee. Maal as asumarraa birraa maal gootaa mataa barreessa. As deemu as koo. Taa'ee. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya akkam nagaa keessaniif fayyaadha jirtan isiniin jecha akkuma agartanii reefu biizii turre waa daddalagaa turre gisee isaan isiniif haasa'uun jechuudha. Haasa'uu hin dhaqqabne dalagaa addaa takka irraan ture jechuudha. Akkuma agartanii gaa waan addaa takka qopheessine akkuma agartanii kun olaala dikoora bareechine tolchine dikoorri kun eenyuuf yoo jettan nama taatee walumaan agarra gaa akkasumatti mee itti fufi dikoorri kun takki immoo sagantaan tun eenyuuf. Sibiin kana sammaan seehan. Dubbachuu didee natti dubbachuu didee. Egaa daawwattoota keenya kabajamoo akkuma argaa jirtan gaa diikooraan haala isinitti mul'atu kanaan miidhagsinee jirra. Amma gaa nama surprise godhuu deemnu kana dhumarratti isin beeksifnaa mee osoo nama kana nuti isinitti himin mee tilmaama eenyu isiniif fakkaata namni kun namni jalqaba irratti harkatee badhaasa qaba sumaanii. Akka yaadaatti namni kun dhiiroo ni beekan moo hin beekan? Ni beekan jettaati. Hordoftoonni beekuun oolan. Addaaniin baasaaf mee namuma isin beektani. Fakkeenyaaf wanni beekuun oolan jedhuuf ka nama isinii wajjin wanta jiru jiraami. Nama Xiinxala anaaf isaanii. ta'uu danda'a. Anaaf ta'uu danda'a. Surprise kun. Xiinxalli isaanii Anaaf ta'uu deddeemu jira danda'a. amma. Surprise kun anaaf ta'uu danda'a. Yaa. Akkasi yoo naaf ta'e hore. Anaaf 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 ta'uu nafti. Ayyaa hundaafuu walumaan laallee eenyu fakkaatu amma sagantaan garbi mee Hamza. Okay, ammaan tana waan hunda jarri dubbatee jira. Amma tatti aantu maali ni beektaa? Nyaatis dhufee jira. Gizee viidiyoo reefuun tana finnoos argitanii amma gaasitti kuulleen haay gootee jirti nyaata. Hoteela akka hoteela dalagame malee itti dabaltee weessin asumatti. Isuma achii dhufe san. Akka Karaa sagantaa laaqanaa jechuudha ni qoqopheessina maal jennaan ni dhiyeessina. Akkas. Goona Yaa. hanga gaa sagantaa keenya hanga xumuraa akka nu faana daawwattan akka nu jaalattanitti isin jaalanna isin kabajna garuu sagantaan kun gaa sagantaa akkaan namatti tolu nama jaalattan nama kabajaniif godhu jirra jechuudha. Anaafis yoo ta'e maaliif beektan naaf gammaddan jeetii yaada saniifuu qophiin teessan nu faana haa turtuun isiniin jaa sodaa qaba. Hordoftoota keenya ammaan tana hara sagantaa laaqanaa hara eenyu dhufe ilaalame keessummaa dhufeen si'a. Eenyu? Okay, kunuudha keeknis dhufee jira akkuma agartanitti. Keekni dhufee jira yaa. Keekni kun har'a har'a keekni kun maaliif kiyyan taane isa maaliif kiyyan goone isa isa. Maaliif beekta taatullee? Garuu eessa piraayis. Reedi saarii dalagee. Egaa gaa waan as keessa jiru kuni keeka maqaa nama Maqaa gartee qabaa. surprise godhuu deemnuutu irratti barraa'ee jira. Ammallee meeqa irraa bannee isin hin agarsiifnu. Ammallee tilmaama. Aa hin taatu inni kasi inni kasi hin taatu. Yaada ni qabda yaada eegaa finne booda waan takka takka waan. Keeka baachuun na ajjeese dadhabbii. Nama fiddee dhufte si fakkaate keeka fiddee dhufte. Keeka baay'ee ulfaata. Baay'ee ulfaata. Kiiloo shan. Innis haa xiqqoo qallaami. Si baadilanii jira firraa dhufe. Isa baachisa turte sila. Akkasii hara sagantaa laaqanaa. Nyaata muluu abba saddeet guutuu saddeetii jechuudha. Akkasii egaa mee akka dhumaan hordofaa isin jenna waan oolmaan argina. Maasha Allah maasha Allah. Tabaaraka Rahmaan. Haa nyaata dalagnee jirra. Nyaata gaa salaam. Gamanumaan gara sagantaa laaqanaa. Laaqanni kan nyuunuu kana fakkaata. Kanarraan baasne qoy hubbiin sawwanniidha. Saanallee nu jennee saana sana isa Manni hojii jira obsa. Kanaaf xafaa. Asii kana tokko hojjetu. Akka sigaa hordoftoota keenya akkuma agartanitti hunoo laaqanni babbannee jira. Laaqanni dhidhiyaatee jira. Hunoo laal akkuma agartanii salaxaan ni jira. As qaba as qaba as qaba. Salaxaan ni jira. Akkuma agartanitti kubziin ni jirti. Ruuzni ni jira. Nyaata adda addaa si dhiyeessinee jirra jechuudha akkuma agartanitti. Garuu nyaata kana dhiyeessinee nyaachuun keenyaan duratti maal finnaa hunoo asumatti isa ishitti ni jira. Kun sugoo kubzii jira. Akkuma agartanii ruuza lamadaa jira. Sooftii xaragatanii ni jira. Waa hedduu jira. Nyaata nyaachuu keenyaan duratti wanni isin jechuu barbaade bakka kanatti nyaata Haasa haasa haasa. Nyaata nyaachuu keenyaan duratti wanni isin jechuu barbaanne duraan laaqana dhiyeeffannee nyaanna jennee turre. Duraan nyaata dhiyeeffannee nyaanne namni guutuun. Garuu nyaata nyaachuu keenyaan duratti nama silaa wanni godhuu deemnu san yaamuu qabna. Dawwallee akkam jettan. Yeey! Okay. Awu nyaata jirtaa? Salataadha salata. Ayyee. Hattuu as jira nu duuba hattuu jira hattuu jira. Kiyaara gaarii beektanii miisinu faayidaa. Bara kiyaara ijarra kaatanii. Ijarra Ijarra kaatanii. kaatanii. Lakki miilarra kaatanii. Ayyee. Okay. Akkasii jechuudha akkuma agartanii jechuudha sagantaa san itti fufuudhaaf nama sanitti dawwaluu qabda. Maaliif jennaan laaqana kophaan nyaannu namni sadis dhufee nu wajji nyaatee qooddachuu qaba. Gaa nama duubaa nyaachuu jennaan sagantaan dhumte jechuudha. Laannutummaa ni nyaannu amma. Ee haa dirqama yaamuu Inni qaba. nyaatu qaba namni sana. Nyaachuu Haa qaba. nyaachuu qaba gaa laaqana nu wajji dhufee nyaanne kophaa isa duubaa gaggeessinaa jechuu sagantaa si jedhe. Kanaafuu nama sanitti bilbillee yaamna mee sagalee isaallee walumaan dhageenya ammallee turtiin keessan hanga dhumaatti nama waliin haa ta'u. Hayyeetti Mee bilbile. walumaan laallu waan inni nuun jiru. Waan inni nuun jiru waan isiin nuun jettu isiidha bara. Ishiidha. Ee haa Oo dhiira na fakkaate. Adi ati dhiira si fakkaatti? Himnu dhiira maqaa. Himna haa dirqama. Laa, Dirqama dhaaba. himuuf yaan amma. Amma himnu. Dhagee kamiyyoo jette fuulanii. Namni san dhalaadha moo dhiira? Dhiira dhiira. Dhiira an dhalaadhaan jaa. Dhiira. An dhiiraan jaan. An Bakka dhalaadhaan kan ammatti bilbilaa sagaleen isaa ol ka'ee waan hordoftoonni illee dhagahuuf himuu qaba. Maqaa isaatu himamuun dirqama ta'uu deema. Laa dhaabbaa dura dhaabbaa dura himuu keenyan duratti haa dawwalu takka Lama. Lama. Sadi. Isinillee gisuma. gizuma Inni sagalee kaasee dhageeffata. Yeroo isin takka lama sadii. Eeggasa. takka lama Abbaa kaasa. hin kaasu nu jalaa yoo fadhee barga. Kaasa. Allah. Du'aamutti goona gaa. Ha? Maakii bira qabamee sagalee haa dhageemta. Hordoftoota keenya fashalaa'uuf deemtiin si'a. Sagan. Kaasa. Kaasa. Sagantaan teenyaaf waafuu baannaan gaa. Hojiirra jira dhiiroo. Takka lama sadii. Sadii. Yaasuu birraa. Laaddi godhame. Eh. Halo Yaasu. Yaasuu. Alo, Salaam alaikum. waalaikum salaam. Akkam nagaa maaliif warafu jirta? Amma mana kana miti jiru. Yoo saantu saara saara fana yoo. Ayyee naguma qabdaame? Nagaa nagaa. Dhage waan siin jennu Yaasu. Alhamdulillah. Ha. Har'a dirqama waan dhufuu qabduuf jira. Maali hoo? Yeroo dhuftee gartaati dirqama dhuftee asitti Nama argamu. bira deemna jiin. Duuba taasisa duuba Awwa nama fardii tokko bira hojii deemna hogga. Nama bira deemna, nama fardii tokko jira. Sargii saafi kan nyaate. Deema jira bakka biraan jira beektaa duuba ati dursitee nutti kam ture. Aboo akka tasaa ta'e kaa kun duraan guyyaa jijjiiranii turan beektaa? Halkan Guyyaa san gaa irratti qabanii dirqama gaa wanni kun namumaati beektu, nama saahiba keetiiti, nama si qaaliiti raafuu hin qabdu. Awoo adeero amma na qabu. Aboo Yaasu, dirqama siin jennee jirra, maal taate gaa? Naatti himaa. Dirqama hafuu hin qabdu siin jenne. Shuf. Yaasu. Aboo nagaa nagaa dhufa. Dhageeffadhu gaa, namni saahiba jee erga gartee waliin deemee wal dhagahuun dirqama ta'a. Si galee. Inni maasirrii bar duuba maal ta'u hojii. Hojii hojii feetaa taate, waan hojii si caalaate bikkuma sana dhiisi hojiidhaa koo. Awoo ta'u adeero hojii maal taate. Aboo yaa akhi, maal taate? Aboo itti dubbadha gaa Yaasu. Mee kulleetti. Aboo saasi. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Maali kaleessu dila kana kadhatamuu qabdaa? Maali har'a sagantaa wayii takka namni nu yaame, saahiba obsaati beekte, dirqama hafuun qabdanii nun jaani, saniifuu gaatis bika kana wayii wajjin dhaqne waliin bareechine jee waan hin yaaduuf kottu. Duuba sagantaa yoo jiraate bari namni dursee namatti himaa bara. Dhugaadha, dursee namatti himaa, garuu gaa dhiifama gaa. Maal dalagu jirtaati silaa? Isa jirta? Ala jirta? Laa, hojii waliin qaba jira, na wajjin jira. Duba gaa yeessu dirqama nu dhufuu qabda kaa Naatti waliin. himaa. Hoo dubbisi, hunoo namni hedduun bara wajjin deemne jennee babbareennee uffannee arra shittoonu narraa dhiisi 15 olii capheen siin jaanfaan innaa tolfachuu keessa. Ta'ullee ta'ullee maal beektaa, amman tana maallaqa nama nyaadha jira, maallaqa fuudhee jira dalagaa deemtee. Allahu akbar, maallaqa maallaqa namaatiif Naa sirraa kafala. Naa Awwa kafala. Yaasu. Akkaan jeeti. Na beektaa na Hamzaadha. Kiba mara natti nama mara kiba malee. Lakkii boo akki jenne amma suufani Marii qabdaa maali? mana keessa. Suufani qabdaa, nuti barra ifiifuu ka bira jirra yoo amma Aruuza. akka dalagaa jirtu koran yoo dhufte atuu ifi jibbita. Amma dhageekaa waan namni jiru dhageekaa duraati na dhageeffadhu kaa. Uffata bareedaa mana keessaa Bakki itti ittiin yaadu tunis ilaal, bakka sitti himnee aruuza waan taateef jecha ammaas gurbaan. Aruuza kiyya, aruuza kiyya. Aruuza hoolaniiti lakki saffaa taa'e saffaatanii dhiisi. Dhageessaa waan bakka kabajii deemnuuf jecha nutillee bareeffannee jirra, atillee huccuu bareedduu uffachuu qabdu, yoo suufallee dhabde huccuu bareedaa. Suufa qabaannaan itti dhooyita, ammoo dirqama sagantaa san irratti argamnee. Argamuu qabdis, yeessuu yeessuun dirqama argamuu qabaan hundaa. DJ maan ta'uufi deemna laal, amma nuti ta'uufi qabdaa jechuu nama sanii. Aboo adeero kiyya, maallaqa maallaqa hojii tana torban tokko dura maallaqa nyaadha jira. Dalagaa qabeessin jira hin ta'u faatis waan hin taane bara. Maallaqa si gargaara rakkoon. Yaasu si Qarshii gargaara. meeqa, qarshii meeqa gooy? Qarshii meeqa nyaattu? Maallaqa seera amaana. Editingii viidiyooti moo maal isin? Haa. Gama dura dhufa. Haayi amma gaa. Khalaas nageetti dhiisa. Lakki. Itti heddummeessinee barachuu hin qabnu. Maal goona amma? Amma didee mataa mata jabaatee mire. Didee jira. Didee jira. Surprise godhuu Dhaqxee deemna. bitte moo kabadee? Surprise kana gaa nuuf waan inni ta'uu dide, nuti akka biraa jennee yaamne akka inni Inni hin atti beekne. dawwal, inni atti dawwal. Eh? Inni itti atti. Bakka hojii qabaa maal maal Yaa Rabbi, jee? Meetti bilbileeti. Itti bilbileeti. Takka ammoo dhaqxee fiddaa bakka gaafanne. Kasaaraatu bakka hin taane kun namaan fuudhee Yoo ta'u baate deemnee finna. Deemnee finna yoo ta'u baate. Kaanaa dhaqu. Yookiin naaf beekaa hojii dhaqara kun. Deemuu dandeenya. Hello Yaasu. Aboo amma eessa jirta? Ana amman tana wani jira karaa boolee, karaa idna boolee san jira. Bakka dhufeetiin si fuudha gaa. Aboo maal maal dhufsan dhufin kan. Raayis Aboo ni qabatanii dhufa haa dhufanii. dirqama sitti dhufna. Fidi qoy. Itti fidi. Yaasu. Dhuftanii. Yaasu. Ana beekaa dhimmaas barbaanne, aboo maa nu dararta qoy. Ani ati mana si godhoo. Ani baatte jee. Hojii deemu jirra gaachatti. Qoy baay'ee numna bakka dhis. Waruma waruma hangana jabaatee jira. Eessa jirta amma, bakka jirtu nutti himi. Okay. Raaduma nu dhufu. Ayi wanni jira boolee bakka dhingatti irraa shaayii hin jiru boolee madadaala. Madaalaan miishi. Okay, bakka. Khalas raayid qabaddaa dhagaa. Raayid qabanii asii Bakka dhufan. nu eegi. Maraata. Akkamatti dhukkee kaasaati kaameraa baattee katamaa keessa. Bakka deemaa ragaa. Deemnee finna bee. Bakka deema illa deema. Nyaata hin dhagaa ooma. Nuti nyaata hin adeema. Hamza rafa keessa nyaata rafa keessa Hamza. Ani deema. Hamzaan deemuu qaba. Aa, nyaataan eegan. La naaf inni as taa'u qaba. Aa, nyaataan eegan. Nyaanni kun lukkuus ni qaba. Egaa daawwattoota keenya kabajamoo, Yaasuun gaa nuu dhufuu dide, mee naaf beekaan bakka inni jirutti itti dheeyneeti finnee dhufnaa, ammallee turtiin keessan hanga dhumaatti nu waliin haa ta'u. Hamza. Lukkuu cinaa fagaadhu. Akkuma agartanii gaa'ee sunis nu dhufuu didee jira. Waa hedduu qopheessinee, waa hedduu waa'een adda addaa goonetu jira. Viidiyoon kun gaa kan gaammaa garaa jirtan viidiyoo tokko jechuudha. Viidiyoon lammaffaa kan ta'an, kutaa lammaffaa maaliin akka qabannee dhufnu nu faana tura isiniin jira. Akkasuma Yaa, kutaa lammaffaa irratti Kutaa obsaa fi kan deemanii ammoo gartee isa fidanii Fidanii haa dhufan. Achirratti kutaa lammaffaa san Kutaa irratti lammaffaa boombii dhoos waan addaa inshallah. Akkasii nu faana tura Beekaa isiniin fi jira. Yaasuun Beekaa fi Obsaan Obsaan deemanii haa fidanii. Amma deemaa gaa isa fidamma. Haala sayyaa. Deemaa sana. Guys, yaa Hamza, yeroo obsaa qabne maannoo yeroo isa fidnee dhufnu as geenye isinii daballa. Wanta nuyi ready taanu egaa. Bakka ready taanee isin. Sirriitti. Ayyee. Ansanumaa fi nafee deema. Obsaan lukkuu jaalala. Lukkuudhaan.